إسرائيل أي كجمريو نكتكتاتلنا نعدم. كون سجنتا بي بي سي أفان روموت نولين ترا. Punya kamjur bagi petua radio BBC segantah panoramo segantah Kenya kita tegal galai galajra kopi Kenya ratin abad ni bekaman nyata perancia kabiza burgeri gurgur pizza hat fin fin neke seti benamu namun ni mana ama kalawit darara argan cufa musara tuanjeran namun jadi kopi turbala macam itu rekan kita timu halkan turba kanam bayi garafami ray bicara fi darara ifna jadani mitikan cufan torcher gocu am najadani mitikan isan cufan gafif debi kopesa drama erat ebu imarti ratidu bifnera rakini juga nak rakinat itu sofa ogumma fiogesa dollar danger biaya nak esat Odeh sali adunya gagababus kabna, kesumesana ranggalana balai, akan walin turtan kabajani nisina fira. Mani pizza maka pizza hat jiramuna kaidila dunya tibia kamu damesa jal kabaa finfinne tibani. Abban kabenya sharikan banan obo wanduasan balai pizza toko karshi so doma hanga ibasa difshan taman gurgura maa jiraniru. Tintalan dinak degaru achiti banamunsa lammilen isafetan akajirana garsi sajadu. Ama yute ana wanko pese kaba. Mani pizza, pizza hat jiramu fi akadila dunya tibia kam tikabu yiro jal kabaa magala finfinne kesati. Tajajila de Sufi. Kampanye Amerika Gudda yang brand Sufi Ethiopia Raimo abata balai afud jadam walin waligal tetas fameni demen kuni finfine tikam baname. Politik abang projekti kanafi syarikan kanujatan obohan desam balai karshi edun ittiba usadu batu. Skaun dres wada salasa mister milion berbalai invest. Hangeona biya keset milion asudu mission tau basnera. Kuni isa dolaran biya alati kampalamen ala jecut. Restorantin hara refujal kaba. Isalam mataf mo wajet tota kop es suburban. Derga gote shantami shantan kite senera. Kunen mut anno homa hing kaban. Obo Anderson, pula durati damaiwan hedubanu akhayadan mutih maniru. Hata umale jiratun dubisne kajiranete gati nisa hala jirenya hawasa walin simu. Hayundi nagde obo Abdul Mannan Muhammad jira mangaru manni pizza kuni finfinete banamunisa hawas ni kana fedu akajiru agar si sajadu. Ihe international ye migib wini restoran. Kuni mananyata edila dunyati. Mira nama kesat umuka. Biyitin garatas gabbauti ufushe agar si sa. Warrikanis garabiyiti takat ufanif abdiken. Kutana wasa murasini kalinsani ulka ira kanjadu ergaska. Ya terusai dallo. Kemakanan Muslimah Ethiopia dapat ikut biasa nusate demikian rati lamilan biar las akhir matan banago cusa garis sejajon segafan nefiro debisan. Bazaar melukuh imas lagi bazaar melukuh. Lama mengkis investment. Bifakanan netin fakat. Wan kun wanti ada kan umam fakir sejajar. Sabi insas duris hotel atau negur gudon biar kes segalatura duris jalan kabe. Wan haran ufer sejajar. Mena peran negar nona. Adi si ada negar imas. Adi si fataran negar imas lagi. Dabalatan abang nikun omshad esof galtekan tan ala raka galcubek sera. Kunis isalam milen esun fayadamu kaban himmi rujanne hayu dinagde Abu Abdul Mannan Muhammad gafanne turre. Baman ninyom e franchise will. Akata wali galte daldala franchise iran meshalet eir in hundinu biya ala irrati kangara. Yofet a abbati chate imale. Meshalet eir ikan iyes abba mak adaldala yokan franchise irida. Biyo ta undake sattiyo. Waayen kulkulina isayya chasa. Kun Ethiopia fa fayda kapu. Fayda lo negara ilo. Gatitikan pizza toko sedoma tontain segal thamar aja ramera, ama yu itana tu lekan nuko pesi. Mutumman Ethiopia manaid afik orang noya kama akalawi jeda mumbe kamu jemaat darbe gutumman ti cufuisa media biye ke sawabi facun jemaat darbe gabasun Kenya ni ada thama, makalawi ke sat halik orang noya kama lak kafakatufi cufamun isahi kamali akisani ifkabu. Namun tak cuti, acuti bangga penikesa kandura makanisa keiramun fedu kanitianu mo lita gojja merakan hit ameturi obogita coda. Enanisa ani waldura duban kunoti. Acik isit darang gudan raga aturi, darang gudan raga ukun muarkan kesa saat isediti kambanu nuamu, wanim benebete ruhini jero nugarafu. Harkan thorba kanam begarafu mena acik isah harkan thorba. Saat isediti nabo ni.
guyan ganama ke samo bari ke sa'ati protokoti kan mani finjani da kamu acci mamma na finjani da te debita ero sa'ati ko lama to shaif da bona chotti mani chege sitti kenama sitti chofama eddin je to ko pro fortre boda da kan sharade je yanga na tolwaye amman je to ko fi turbala man chege turi kan ke sitti mo halkan turba kan baye garafame macarrashar ratti gaftu ko ke sa kan na dibu sa'ati saditti na wamani anga sa'ati sagaletta cinna tursani inna ribani netti wal marata inna ribani ma maronni guyana maramaran jicu wani be ne himina jeni wani be hunko wani mun gobu be majamariaw kan ndawotin tsofren yegra tsofren yeni nakkadu guyadura akuma garna basanin qen sako warka bitarra jiru darabu qisam yero lamma fa ammo amani jerani bishalli kiralamma qoda hilandi tibutani qama sala korra tirara sani nedararan gababsin sitti himajira yero sadafas ammas oto ani ofgate da baddu qorottoni lama walitti ansun qama sala ko narukutan qamni sala ko itaye pincanga fana darko garan klinika ma kalawi nagesan hato male natti wayya uwandi def klinikichi gar hospital referala policitti na barrese isanis chise akawalda namu jidanne hato male wari ma kalawi chise akahi walda namne godan hanga amatte walda anso sun argatin qaamni saalako akkuma dhiiteetti jira kolaafameen jira inni biraan maakalaawwiin cufamees cufamuu baatees waan addaan qabu sababni isaas warreen nama reeban hin jijjiramne inni haaraa ijaarameeyyuu mataa isaatiin maakalaawwiidha maakalaawwii isa kaasanchiis jedhamee ni beekama manatu jijjirame malee umaa waan haaraan qabu bakkicha ofii barbaadanii cufan hidhamtoota duraanii maakalaawwii seenaa isaanii nuu qoodanni galateeffanna lakkoofsa hidhamtoota maakalaawwii turanii fi mana hidhaa birootti dabarfaman gaafachuuf hooggantoota bulchiinsa manneen hidhaa federaalaa argachuuf yaaliin taasifne milkoofne. Ayyee amma immoo odeessaalee addunyaa fi Itoophiyaa gaggabaabsee nutti himuudhaaf Hamzaa Hoseenaas istuudiyootti argama. Kunoo. Galatoomii galaanaa Siiriyaa keessatti qaamolee meeshaalee waraanaa keemikaala summaawoo fayyadamanitti dhimma bahuun irra deddeebiin haleellaa raawwachaa jiran irratti tarkaanfii jabaa hanga humna waraanaa ramaduutti ni fudhanna jedhan pirezidaant Doonaald Tiraamp. Haleellaa Siiriyaa irra ga'eef eenyu akkatti gaafatamu adda baasneerra. Haleeltoota adda baasaa waan jirruuf furmaatas barbaadaa jirra. Carraa humna waraanaa erguu baay'ee qabna. Kanammoo yeroo gabaabaa keessatti beeksifna. Giinii keessatti dubartiin warra dhadhabaniif dawaa urgooftuu fi qorichoota biroo kennuun daa'ima godhattu jettee akka isaan garaatti baatan abdiin guutaa turte hidhamte dubartoota 700 haala kanaan kan gowwoomsite Naana Fantaa Kamaara maallaqa doolaara 165 adabamteetti. Liibiyaa keessatti namoonni 1,000 lakkaa'aman hidhattootaan mana hidhaatti guuramaa akka jiran dhaabbati biyyoota gamtoomanii beekse. Erga bara 2015 qorannoo geggeessaa jiraachuu kan ibsu dhaabbati kun manneen hidhaatti gidiraa du'aa fi qaama hir'achuun baay'achaa jira jedhe dhaabbatichatti dubbii himtuun dhimma mirga namoomaa Elizaabet Roosel qaamoleen Liibiyaa keessa jiran hundinuu itti gaafatamummaa jalaa hin ba'an jedhu. Armed groups in Libya, including those affiliated with the state. Gareen hidhattoota Liibiyaa kanneen mootummaadhaan hidhata qaban namoota hedduu mana hidhaatti dararaa jiru. Mirga namoota lammiilee mana hidhaatti dhiitamaa jira. Namoonni sababa gosaa yookiin ilaalcha siyaasa isaaniitiif jecha bilisummaa dhabaniiru. Dararaan akkanaa dhaabatee namoonni yakka akkanaa raawwachaa turan itti gaafatamummaa fudhachuu qabu. Pirezidaantiin Sudaan Omar Al-Bashir hidhamtoonni siyaasaa hundi akka hiikaman ajaji dabarsan miidiyaan biyyattii akka jedhutti murte kanarra kan ga'ame erga paartileen siyaasaaf qaamoleen haasaa biyyaalessaa irratti hirmaachaa turan gaaffii dhiyeessaniiti tarkaanfiin kun paartileen jiran mari'achuun rakkoo siyaasaa biyyattii akka furaniif gargaara jedhameera. Pirezidaantiin haaraan Sieraa Liyoon Juuliyees Maadaa Baayoo dhimma walitti bu'iinsa deeggartoota isaanii fi mormitoota isaanii gidduutti uumame kan qoratu koree miseensi isaa paartii hunda keessaa ba'an hundeessanii hojii eegalan walitti bu'iinsa sanaan namoonni 2,000 ta'an qeerra buqaaniiru baay'een isaaniis dubartootaa fi daa'immani oduun irraa qabanne kanuma galaan. Ayyee Hamzaa Hoseen odeessaalee nuun geesseef hedduu galatuun. Ayyee dhaggeeffattoota keenyaa ammoo dubbilee ijoomarii miidiyaa hawaasummaa guyyaa irraa yeroo laallurra geenye irraa waa'ila koo ammayyuu itti aanaatu.
immoota jiran nutti maaltu jiran mayyi? Miidiyaa hawaasummaa irratti dhimmoota kaan keessaa ministeerri muummee garaan bootti malaa jiru achi dhaqanii wanni isaan deebisuu qaban jedhu irratti namoonni ammas barreessaa jiru. Isaan simachuuf illee qophiin akka taasifamaa jiru odeeffachaa ture nuti. Suurri dargaggeeyyiin tiishartii ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmed irra jiranii fi wayita kana dura qondaala olaanaa mootummaa naannoo Oromiyaa ta'anii jiranitti ambootti haasa'anii turan keessaa amboon nuuf New York keenya kan jedhu haasaa isaaniillee kan irratti barreeffame tiishartii uffatanii argaan ture. Isaan alatti illee daandiin illee akka dhiqqamee qixaa'e namoonni waa isaasaan turanii daandiimti guddaa magaalaa amboo gidduu jira jechuudha. Dargaggeeyyiin alaabaa raadiyoo qabatanii daandiirra wayita deeman suurri agarsiisu akkasuma feesbuukii namoota tokko tokko irratti mul'achaa jira. Wixinee seeraa HR 128 kan jedhamuu fi koongirasiin Ameerikaa har'aa kibxata sa'aatii muraasa booda irratti mari'ata jedhamee gumurattis namoonni barreessan danuudha. Keessumaa namoota biyyoota hambaa keessa jiraniin hedduu haasa'amaa jira. Bakka bu'oota uummataa kan kutaalee Ameerikaa garaagaraa keessa jiran lakkoofsa bilbilaa fi karaa kamiin akka argaman fa'a feesbuukii irratti dhiheessanii namoonni dhiibbaa akka uuman kakaasaa dadammaqsaa jiru. Gareen kubbaa miilaa kan dubartoota Itoophiyaa garee Liibiyaa 7-2 injifateera. Yeroo muraasa durallee 8-2 injifatanii turanii amma immoo qeeta har'a kan isaan taphatanii 7-2 injifatanii walumaa gala 15-2 jechuudha. Hedduun isaanii keessumaa waaree booda kana waa'ee sa'a sa'aatu jiru. Ammayyuu itti aanaa yaadannoo geesseef galatu. Dhaggeeffattoota keenyaa kan caqasaa jirtan raadiyoo BBC sagantaa afaan Oromooti. Amma immoo oduu keenya dhimma aartii fi aadaa irra geenyeerra daayireektaraaf barreessaa Qalbeessaa Magarsaa waa'ee aartii Oromoo gaafanneerra. Diraamaa Dheebuu jedhamuu fi miidiyaa OBN irratti darbaa ture qopheessaa kan ture ogeessi fiilmii obbo Qalbeessaan rakkoo guddaan aartii uummata bira osoo hin taane ogeessota bira jiraa jedha firaafoolii dhugaasaatu dubbise. Pirodaakshinii dheeraa keessatti amma danda'ameen wantootuma adda addaa fi wanta ammaan dura mul'anne seenaanis haaluma xiqqoo fooyyee qabuun pirodaakshinii gaarii. Amma danda'ame amma haalli fi meeshaan biyya keessa jiru nu fayyadu hormoota pirodaakshinii kanaan dura jireenya irratti fooyyee qabu pilaasmoo tikeetii isaa saala gaarii ta'e doktora teelingii isaa haaluma xiqqoo fooyyee qabuun yaalleera. Fiilmiin afaan Oromoo kan sadarkaa biyyoolessaa irratti ilaalamuu danda'u sinimaa keessatti jechuudha. Maaliif wanta ammaatti waan hojjetamnes itti fakkaata? Egaa akka jarraa ta'een riisarchii koo kan maatarsiisa irratti dhaabbatan rakkinni guddaan akka rakkinaatti tokkoffaa ogummaa fi ogeessatti wal argaa jiru biyya kana keessatti Oromoo fi warri fiilmii hojjetame tokkoffaa moraalii guddaadhaan maallaqa xiqqoodhaan ogummaa homaa warra hin qabnetu industirii kana keessatti walitti gurraataa jira hojjetanii. Inni kun kana gara biraatiin immoo jiru egaa kanan dura akka rakkinaatti kan kaasu jirra iddoo interjisiisni jiru iddoon itti shaakallu jiru maal maal kan jedhaman jiru chaalenjiin gara kanaan jiru amma ta'e furmaata argateera too kanaan akka rakkootti fudhannu wanti guddaan komiin guddaan jiru uummata biraa miti nama daawwatu biraa miti numti warri hojjetannu kun warri hojii kanarra jirru maal uummataaf kennaa jirra waan qabatamaa waan bareedaa waan hawwataa wayii hojjannee irraa. Elementoota istaandardii internaashinaaliitiin kan ta'e elementoota kana kan guutan fiilmoota qabnaa kan jedhuudha wanti guddaan kan uffatachuu qabnu rakkinni guddaan kan jedhu nuuf koomishinaalota bira. Dhumarratti yeroo ammaarratti wanta haaraa fiddee dhufuudhaaf wanti kan hojjechaa jirtu jira. Ammaaf ani tokkummaa dheebonni kutaa kan deessama irratti hin dhoofne dhaabatee dandaafnee isin keenyata agirimeentii keenyata amma kutaa kan deessamaa ture malee seenaan isaan dhaaban dhoofne. Diraamaan kun olmoota akkuma jaalatametti kan jirudha. Tokko gaalota qabaa kan naaf olmoota mirkanaa'ee injisuu dandeessa. Isa sana gara ijoollee leenjisuutti leenjisanii immoo isaan hojii maasaanii deebisanii haala qilleensarra hojii kana. Isa kanarratti yeroo ta'e irratti itti bobbaan jennee waan galfamu jiru. Firaafoolii dhugaasaatu ogeessa fiilmii Qalbeessaa Magarsaa dubbise. Dhaggeeffattoota keenyaa qophiileen. Kibxata galgalaaf qabanne kanumaan gammaatti hordoftaniidha. Borsaatii wal fakkaatutti walitti deebina. Waraa bulaa deebana.
Yo ya. Kopi je chota fan inglizi ke setu fipsu